Tarreen galtanii isa isin akka maleeykaan gartee duuba gaa Rabbii sii biratti tarree galtutti. Qaala duuba gaa ammallee wakeyfa qulnaa wakeyfa tasuffu almalaa'ikatu inda rabbihaa jennaan, qaala yutimmuuna sufuufa al-awwala, saffii duraa duuba gaa ammallee guutanii eeganaa tatti aantu guutanii katti saffiidhaan taa'anii ibaadaa godhanii jechuu jarri maleeykaa. Sani baana gaa. Wassaaffaati jechuun dhugaadha maleeykaa tarree galtuu taate sii kakadhee, saffan jechuun tarree galuu. Beeyna yadey rahmaani fuulduree Rabbiitti duuba gaa tarree galuu ta tarree galtu sii kakadhee jee. Fazzaajiraati jechuun maleeykaa ooftuu taate sii kakadhee jee. Oofinsa duumeysa duuba gaa bakka takkarraa bakka takkatti ka ooftu sani sii kakadhee jee obboleeyso. Ta duumeysa gartee duuba gaa bootaa takkarraa fuutee bootaa biraatti ooftu sani duuba gaa sii kakadhee jee. Fazzaajiraati fattaaliyaati jechuun maleeykaa qaraatuu taate sii kakadhee jee. Zikran jechuun waxyii nabi Muhammad irratti qaraatu sani sii kakadhee jee. Akka naan dhugaana akka gartee falmulqiyaatu zikran jechuudhaati gaa falmulqiyaatu zikran falmulqiyaati zikran jechuudha jira gartee duba gaa maleeykaa waxyii buuftu jenneen. Haaya sanii fi kunis tokkuma akkanaan naan fattaaliyaatu mallee fattaaliyaati jechuun maleekaa qaraatu taate sii kakadhee, zikran jechuun waxyii nabi umma waxyii gartee nabiyyii irratti qaraatu sii kakadhee jee. Kunoo wanni irra kakate kanumaa jawaabni qasamaa kanaati, inna ilaahakum jechuun gabbaramaan keeysan jee, lawaaxidun jechuun tokkuma jechuudha kanaan, inna ilaahakum jechuun gabbaramaan keeysan lawaaxidun jechuun dhugaadha tokkuma ka gabbarinsa ka godhate tokkuma jee. Gabbaramaan keeysan ka gabbaruu haqa godhate lawaaxidun jechuun tokkuma jee. Rabbu samaawaati jechuun inni gartee mootii samoowwaniitii fi wal ardi mootii dachiidhaati jee. Wamaa beeynahumaa jechuun mootii waan samii fi dachii idduudhaati immoo jee. Wa rabbul mashaariqi jechuun Rabbii bahoowwaniiti jechuudha dhugaadha gartee duba gaa waan bahaa tanaa hedduudha. Akka wa rabbul mashaariqi jechuun Rabbii bahe hedduudhaati jee obboleessu. Baha urjiitii fi baha aduutii fi baha ji'aatii fi gartee duba gaa kana hunda laaleeti jamma'e. Bakka biraatti rabbul mashriqayni wa rabbul maghribayni je. Bakka takkatti bakka biraatti rabbul mashriqi wal maghribi je ammaas. Tokkuma godhee bahaa fi dhiha je'eetuma dubbate. Asitti immoo rabbul mashaariqi Rabbii gartee bahee hedduudhaati je. Bakka biraatti aayata kaan keessa rabbul mashriqayni wa rabbul maghribayni je. Baha lamaa fi gartee duuba gaammallee baha dhiha lama je. Sun mashriqayni wal maghribayni mashriqu shitaa'i wa mashriqu sayfi jechuudha. Bahina baha aduun gartee gaafa gannaa irraan baatuu fi han gaafa bonaa irraan baatu. Sani gartee duuba gaa laale gaafa bonaa gaafa gannaa bonaa akkana kakkutti gaafa gannaa akkana ol deemti. Baha tana lamaan laaleeti gartee lama godhe jechuudha. Kun immoo gartee duuba gaa waan baha hunda laaleeti wa rabbul mashaariqi jedhe. Rabbul mashriqi wal maghribiin jinsii baha hundaatu bahaa fi dhiiti gartee duuba gaa heddummaatullee jinsii san hundaa fi jinsuma san dubbate jechuudha. Jinsuma bahaatii fi jinsii dhiyaa dubbate. Hayya. Innaa zayyannaa jechuun nuti ni miidheysine jee. Samaa addunyaa jechuun samii duniyaadhaa ni miidheysine immoo jee. Biziinatin jechuun dhugaadha gartee faayaa ni miidheysine. Biziinatin faayaan miidheysine, alkawaakibi jechuun urjiidhaan urjoowwanii ni miidheysine, faayinummaan sunuu urjiidha kunoo gaayi. Biziinatin faayaa ni miidheysine. Alkawaakibi jechuun urjooleedhaa ni miidheysine jee. Waxifdan jechuun waxafadnaahaa samii san duuba gaani tiysine jee. Min kulli waxafadnaahaa xifdan jechuun tiysuudha tiysine. Min kulli shayxaanin maaridin jechuun cufa shayxaana darbamaa ta'e cufa shayxaana dabaa ta'e irraa tiysine jechuudha. Shayxaana dabaa ta'e jechuun karaan jirre. Cufa shayxaana dabaa ta'e irraa duuba gaammallee ni tiysine immoo jee. Yookaan wa jechuun biziinatin jechuun tikaan faayaan miidhaysine, alkawaakib urjiin miidhaysine, akkanaa wa hifdhan jechuun tisuudhaan miidhaysine jee. Min kulli shayxaanin maaridin, cufa shayxaana jallataa ta'e irraa tisuudhaan miidhaysine jee. Laa yasammacuuna jechuun dhugaadha gartee duuba akkanaa dhayyee. وحفظا جتون دقانا ملي كانان وحفظ جنة وحفظا تنافو قرتد وقا وحفظا وحفظنا حفظا جتو مثلا ترقارقا وحفظناها سميسا نتزن جتون حفظا تسورة تزن جتون وحفظناها سميسا نتزن حفظا جتون تسورة تزن جبنيز سنا أدو قرتد وقا وان بزينة رجل دي متأثرة التمامتات وحفظ جايتو حفظي آية صنيف وحفظني وحفظناها حفظا مجينة قابليز وحفظناها سميزا تيسن حفظا تجون تيسورة تيسن من كل شيطان مارد ججون شوف شيطان جلتا تهرا تيسن موجة سنسين الرا تيسن ججون أغرتدو وقام الليقا إن سينو هاي والجتن لا يسمعون جون إسان دقيفتون دندان جر شياطين آسون دقيفتون دندان إلى الملأ الأعلى جتون من الملأ الأعلى جتون توتا قررنا توتا ملائكة دقيفتون دندان واتكلم توتا ملائكة دقيفتون دندان جتون أغرتي دوبا ملي وان إسان هاسوان الرا دقيفتون دندان ويقذفون جون إسان دربة منجي يقا ولها تني دربة من والقراني تقرتي دوبا قام اللي دچي خيزت ما أملا جبا أمنا خمبرت ديغا دوينو أمنا جاني تقرتي دوبا سمي جلت أكاني دوميس جلت ولها تن هقو دوميس خيز مليكان جرتو قرتي دوبا قام اللي روان ربي مرتيس مرتي ربي تحاسويت ربي قرتي دوبا قاريفو hoggaa nuti gartee duuba sagalee rabbii sagalee tana gaggabsa sagalee rabbii tana goggodhatuudhaaf jecha maleekaan hundi hoggaa kuftu san hadhiiroo rabbiin maali murteessee jedhanii Jibriil ka gaddeemu kana gaafata wal harkanii mire ta Jibriil reefu gaa hoggaa nuti gaa hoggaa san sagalee rabbii saniif jecha gartee gaggodhannee kufne maal murteessee jedhanii kana gartee duumessa keessa waan akkanaa murteesse je'ettiin hogguusani jalatti ol dhihaatanii kalimaan isaan dhagaan jechuu takkittiin takkuma dhaganiima. ويقذفون jechuun isaan ni darbataman jee من كل جانب jechuun cufa jihaadhaati cufa maddiinaati ni darbataman jee duxuuran jechuun isaan fageessuudhaaf jecha duuba gaa darbataman jebboleessoo isaan fageessuudhaaf jecha darbataman samii seenuurraa ولهم isaaniif ni jiran mooje azaabun waasibun jechuun isaan san gartee warra waan akkasii dalagu sana akhiraa keessattis isaaniif ni jira azaabun waasibun azaaba dawwamaa ta'eetu isaaniif jira jebboleessoo duniyaa irrattis ol yaa'aniitu olii tana guggubatanii akhirattis azaaba gartee duba gaa dawwamaa ta'e isaaniif jira illaa man khatifa alkhaxba illaa man khatifa alkhaxbata jechuun nama duuba gaammallee dhagayamaa hatu yoo taate malee isaanirra nama hatuu duuba gaammallee hatu yoo taate malee jee فأتبعه خيس جل ديم وتات ملين كيف دندان لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ملي جتش ملو جتشتو تقرر الراد فنا كيف دندان إلا من خطف الخطبة نما تنسدو بقام ملي هتو تات ملي nama kalimaa jecha samiidha jecha gartee samiirraa dhufe hatu yoo taate malee jee faatma'uu isa faana kadeemu yoo taate malee jee shaabun saaqibun jechuun qaanqeen duuba gaa uraa ta'e jechuudha qaanqeen dukkana uraa ta'e ka jala deemu yoo taate malee jebboleessu hanga dachiidhaa jala gad dhufa hangarre hanga dachii jala dhufa gariin olumatti irraa dhaama gariin ammoo hanga dachiidhaa jala dhufee guba jechuudha. Ayyee. Akkana jennaan sayyo taate malee dhageeffachuu hin danda'an jebborees. Fastaftihim jechuun yaa Nabi Muhammad mee jarreen mushriktoota kan nuti hin kaafamnu jo sammee gaafadhu jee. Ahum jechuun sa isaaniitu ashaddu irra jaboodha moo jee. Khalqan jechuun ji'a uumaa ji'a gartee uumaadhaatti isaan turra jaboodha. Ji'a uumamaatti isaan turra jaboodha moo. Amman khalaqnaa jechuun nama nuti uumneetu duuba gaarra jabaadha jee. Amman khalaqnaa nama nuti uumneetu irra jabaadha samii fi dachii faadharra jaboodha moo. Duuba gaa isaani moo samii fi dachii uumuudhaatu irra jabaadha jee. Innaa khalaqnaahum nuti isaan sanni uumne jee. Min xiinin laazibin jechuun dhoqqee harka nama maxxanaa ta'e irraa hin uumne jechuudha jebboleessu. Min xiinin laazibin jechuun dhoqqee harka nama maxxanaa ta'e irraa uumne dhoqqee siddaarawe jechuudha. Dhoqqee siddaarawe harkatti nama didu san irraa uumne jee. Siddaareessineet irraa uumne jechuudha gartee duba gaa walaqad khalaqna al-insaana min salsaalin min hama'in masnuun jechuudha gartee min salsaalin qiliwwisa min hama'in masnuun dhoqqee ajooyte irraa ta'e irraa uumne dhoqqee turte ta siddaaroyte jechuu gaabboleessu. Bal ajibta jechuun ati ajaa'iba goota yaa Nabi Muhammad jee. Haala isaan qishnaa qoosaa sirraa godhanii ni dalagaa isaanii tana ajaa'iba goota ormi kun daliilli kun jiraachuudhaan wajjin akkamuma Rabbi kafran jetteeti ati ajaa'iba goota haala isaaniirraa ajaa'ibda jee. Wayaskharuuna wahum yaskharuuna haala isaan qoosaa si godhaniin jee. وإذا ذكروا يجو يوغا غرفمن قرآن غنا يوغا غرفمن إسان جي لا يذكرون يجون غرفمن غرفسن غرسسن فرتن جي وإذا رأوا يجون إسا يوغا أركن جي آية جتون معجزة تكوغا أركن جي معجزة تكدوبا غاتا دنديتي ربي رقا چيلچتو تنبيummaa ta'e duuba gaa mallee ganaannaa dhugaa ta'uu himtu san yoggaanii fi harkan ammoo yastaskhiruuna ammallee gaa qishnaadhatti godhan jee waqaaluu jechuun isaan ni jaanii in haadaa jechuun mucjizaan kun hin taane jaan jee illaa sihrun mubiinun fala zaahiraa malee hin taane ijaan nu falame malee gartee dubbiin tun dhugaa miti jaan jechuu gaabboneessu. Mee ajaa'ibaatii kaminni kaafamtan faajaa idhaa mitnaa sanuti hoggaa duune jaan jee. Wakunnaa turaaban biyyee hoggaa taane foon hundinuu ganna qabanii biyyee hoggaa taane. وإذا من جتون لفي بتت هقا تاني لفي بيين في هقا تاني أئنا لمبعوثون سنتي خافمنا هجان جبريسو أئنا لمبعوثون جتون دقا رغرتي دوبقا سنتي دوبقا خافمنا هجان جبريسو خنا أول دميسان جتشو برا وأول دميسان غرتي دوبقا كني خافمنا نمني تقول لي ييان أكنا سنتي دوبقا إيغا كستاتي كمي خافمنا جانجي Saban guddoon keenya ka duriin numa kaafamanii jaanje. Akkanannaa yoo ka kaafaman taate maaliif nu dura du'aniiti nu duran kaafamne jaanje boleessu. Qul yaa Nabi Muhammad ati mee jiin jee. Naam jechuun eeni kaafamtan jiini jee. Naam tub'athuuna eeni kaafamtan jiini. وأنتم داخرون حالة قاتو تاتنين قامم تندر كمان قامم تنجئين فنيورتي فنيورا قامم تنجئين جي حالة قاتو تاتنين قامم تني كننا نغار غرتي مال جدن فإنما هي چون بركرتي دوبا كنا بعثين سن خاف من سسن جي زجرة واحدة جتون نفخة واحدة أفوف متكا يجون أفوف متكا دوبا خاف من جي فإذا هم يجو يوغا تنيسان أفوفين تكتين سو يوغا أفوفم تجي. Yanzuruuna jechuun dhugaadha qiyaamu yanzuruuna lafaa kaanii waan isaanitti dalagamu laalan ammoo jebboleessa. Yanzuruuna jechuun ni laalan ilaa ahwaalil qiyaamati gara cinqii qiyaamaati laalan jechuudha. Gara cinqii guyyaa qiyaamaadhaa kana laalan jee. Waqaaluu isaan ni ja'an jee. Yaa weeylanaa jechuun yaa halaaka keenya mee koottuu nu balleessi ja'an jee. Akkanaan naan yaa weeylanaa yaa halaaka keenya kan dur firraa eeynu duuba gaa mee koon nu balleessi ja'an jechuudha. Namuutu halaaka tokko gartee duuba gaa ammallee kunummaan dhufee na balleessaa ja'anii waan firraa eegan takkaa jira. Arraan tana gartee duba gaa waraabessi ka biyya beekanii nama nyaachuu wayyaadha. Ka arraan tana ka fuulan beeyne kanaa miti. Halaakaa dachii tana guuta ka fuulan beeyne kanaa mi. Ati ka dur kan firraa eeynu sun. Ati koottuuti gartee duba gaa nu balleessii jedhan. Kan beekan yaammatanii ba. Ayyee. Waqaaluu duuba gaani jaanjee. Yaa weeylanaa jechuun yaa halaaka keenya je koottuu nu balleessi kan dur firraa eeynu sun. Yaa halaaka keenya kan dur firraa eeynu sun koottuu nu balleessi jaanjee. Haazaa guyyaan har'aan tanaa kuni. Yawmuddiin jechuun guyyaa jazaadhaati wanni jazaadhaan galfamnu hin jirru jechuudha. Nuti waan gartee jazaadhaan galfaman dalaganneen qabnuuti du'a tollaati koon nu balleessi jaan jebboleessu. Du'aani tollaa koon nu balleessi jaan jebboleessu. Ayye. Haadhaa guyyaan kun jechuudha yuqaalu lahum isaaniin ni jaamaa. Haadhaa guyyaan har'aan tanaa hanken guyyaan har'a keessa jirtan kunii jaamaan jee. Yoomul fasli jechuun guyyaa gargar baasinsaati guyyaa ka warreen dalagatee fi kan hin dalagin duuba hin dalagatin addaan baasan jaaniini jee. Sanii jaamaan alladii jechuun guyyaan sunuu. Kuntum bihi tukadhibuuna kan gaafa duniyaadhaa kijibsiiftan sanii jaamaani jee. Uxshuruu oofaadhaa jaamaa alladhiina zalamuu jechuun warreen sharraysiise oofaadhaa jaama jee. Fakkaatota isaaniitiis warra akkuma isaanii sharraysiise saniis oofaadhaa jaama jee. Wamaa kaanuu ya'buduuna waan isaan gabbaraniis oofaadhaa jaama ammoo jee. Min duunillaahi rabbii gaditti waan isaan gabbaraniis gara ibiddaatti waan isaan gabbaraniis oofaadhaa jaama jihaa rabbiiti jee. Faaduum isaan qaceelchaadhaa jaama jee. Maleekaadhaan ja'anii ilaa siraaxil jahiim gara karaa jahannam qaceelchaadhaa ja'ama jee boreessu. Mana biraa jaarrataniin qabanii manuma hidhaadhaan luulleessaadhaati naqaadhaa ja'ama jee boreessu. Mana hidhaadhaa hazaabni gartee duba gaa keessa ciisu san gaa'e. Waqifuuhum dura isaan dhaabaadhaa jaama oofuudhaan duratti isaan dhaabaadhaa jaama jee. Innahum mas'uuluuna isaan gaafatamoodhaati dhaabaadhaa jaama ammoo jee boreessu. Dhaabaadhaa jaama innahum mas'uuluuna isaan gaafatamoodhaa dhaabaadhaa jaama jechuudha jee boreessu kana. Kunoo isaaniin ni jaanii maalakum gaafiin tanaa maalakum aboo maalumaa isiniif tahe ja'anii ni jee. Laa tanaasaruuna kan waliin tumsiniif jechuudha rakkoo tokko qabatte kan waliin dirmanneef walii dirmattanii hamtuu tana kan walirraan dhoorkineef maalumaa isiniif tahe ja'amaa ni jee. Akkanaan naan dhugaadha maa wal biran dhaabbanne gaafa dura akkasi wajjiin horiitanii maa wal biran dhaabbanne ja'amaani jee. Baluum jechuun lakkii isaan alyoom marraan tana jee. Mustaslimuuna harka if kennoodha jarri har'a humnan qabanii harka if kennanii lakkii ja'ama jee boleessu. Waaqbala jechuun garagala ba'aduum jechuun garii warra ibidda yaafamu kun garagala jee. Alaa ba'adin jechuun garii irra garagala hoggaa gartee kasaaraan isaa dirree baateef jechuudha. Hoggaa kasaaramuu if harka duuba gaammallee garagala jee. Yatasaa'aluuna jechuun dhugaadha gartee duuba gaa wal zigaalan haala ta'aniin jechuudha. Yaa abalu sumaa akkana nu godhe sumaa akkana nu godhe jaanii wal zigaalan haala ta'anii walirra garagalan dirreen qiyaamaadhaa keessatti jee. Akkuma jahannam keessattis wal lolanitti gartee duba gaammallee achittis dirrettis waluma lolanii bar. Sumaa akkana nu godhe jaanii gartee duuba gaa dirreedhattis wal lolan. Eega ibidda seenanii waluma lolan jechuudha dhugaadha gartee duba gaammallee. آية فيقول الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا نصيبا من النار جاني إيجا ibidda seenanii. Hayyee. Qaaluu duuba gaammallee ni jaaniini. Innakum jechuun dhugaadha gartee duuba gaa gariidhaan gariidhaan ja'a warra dadda'iifaa ja'an. Innakum jechuun isin ja'aniini warra gurguddaadhaan ja'anii jee. Kuntum ni taatanii taatuunanaa anil yamiini jihaa mirgaatiin nu dhuftanii jihaa bitaadhaa nu jalliftan isintu karaarraa nu mayse ja'aniin jee. Namni silaa karaa namni deemu keessa namni hoggaa taa'e dhiiroo irraa hin maqa ja'anii karaa biraa maqanii karaa biraa maynaan gartee hallayyaa akkasi buune ja'an jedhe. Qaaluu duuba gaa warri gurguddaan ni ja'aniin jee. Warri gurguddaan jala deeman ni ja'aniin bal lam takuunuu lakkii nuti waa isin hin maysinee bal lam takuunuu lakkii isinumaatu hin tahinii ja'aniini jee. Ka amantan hin tahinii isinumaa iimaanan feene malee nuti waa isin hin jallifne ja'aniin jee. Wamaa kaana lanaa nuti waa nuuf hin taane aleekum jechuun isinirra waa nuuf hin taane ja'an jee. Tabaroon isinii hin jallifnu tan qalbiidhaan garagalchinu nuti nu bira nuuf hin taane ja'an gartee duba gaa Rabbiin amrii qalbiidhaa nam tokkollee harkan keenye. Duuba isinumaatu gartee duuba gaa qalbiidhaan gara biraa gara gale malee qalbii asii gad jirtu tana namni jallisuu numa hin danda'u jechuudha. Eenyu harka kaayire? Namtichumaa fitti gad dhugee gartee duuba gaa ammallee isboonjii qalbii isboonjii godhee jecha namaa hunda dhugee karaarraa maqe malee nuu miti jaan jechuu isinumaatu isboonjii tahee jaani. Haayye nuti alatti haasoyna malee yoom keessa seenanii haasawarree isaan. Keessa seenanii waa haasawani. Maal jettan? Bal kuntum jechuun lakkii isinumaa tahee zigaaluu nu zigaaluun baddinaa jaaniin jee. Qooman xaaqiina orma jallina irratti duuba gaa warra orma jallate taatan jaaniin. Bal kuntum lakkii isinumaa tahee qooman xaaqiina orma jallatoo isinumaa tahe malee duuba gaa ammallee nu zigaalinaa jaaniin jee. Faakka aleeynaa walumaanuu nurra sabate jaaniin jee. Jechi Rabbii keenyaa walumaanuu la'amla'anna jahannama jechuun dhugaadha walumaan nurra sabate. Innaa ladaa'iquuna nuti hundinuu duuba gaa ammallee laalaa jahannam dhaandhamuudha jedhan jebboleessoo. Tana duuba gaa waywaata firraa dhiisaatii tana duuba gaa firra beekaa jaaniin. Faaqweynaakum jechuun nuti karaa jallinaatti isin yaamne jaaniin jee. Nuti keessa qalbiidhaa jallisuu hin dandeenyu. Faaqweynaakum karaa jallinaatti isin yaamne. Innaa kunnaa gaawiina ifiifi jallatoodha tanaaf karaa jallinaa isin yaamne jedhaniin jebbone. Namni hooma ifii gartee duuba gaa harkaa qabu namaa kenna. Kennaate waan nuti harkaa qabnuutu jallina sanii tanaaf jallinuma san isin kennine. Isiniif itti gad dhugee gartee duuba gaa ifiin jallise jedhan. Fa'innahum jechuun dhugaadha gartee isaan hundinuu jee. Akka naanna'an dhugaadha warreen jala deemanii fi warreen jala deemes jee. Yooma idin guyyaa qiyaamaadhaa san jee. Adaabi jechuun azaaba keessatti immoo mushtarikuuna jechuun wali sharrakoodha jechuudha jebboleessoo walumaan seenan jeggoleessoo. Fa'innahum jechuun isaan hundinuu jechuudha warreen jala deemanii fi warreen jala deemameef jechuudha gartee duuba warreen jala deemee fi warreen jala deemamees jee. Fil adaabi yooma idin guyyaa qiyaamaadhaa san fil adaabi azaaba keessa mushtarikuuna wali sharrakoodha jee. Innaa jechuun nuti Rabbii ja'a innaa kunoo nuti kadhaalika jechuun akkanuma jee. Akkuma orma kana dalayne kana ibidda keessa wali qabuu kan akkuma dalaynetti nafaalu bil mujrimiina warreen badii hojjate hunda akkanumatti dalayna jee. Innahum jechuun barisaan jee. Wanni gartee azaaba kanaan isaan qixaannu. Innahum bachuun barisaan kaanuu mana duniyaadhaa san keessa ni ta'anii. Idhaa qiila lahum yoggaa isaaniin ja'ame jee. Laa ilaaha illallaahu, quuluu laa ilaaha illallaahu ja'aa yoggaa isaaniin ja'ame jee. Yastakbiruuna jechuun ni boonan jee obboleessoo. Yastakbiruuna min an yaquuluuha. Laa ilaaha illallaahu jechuu tanarraa ni boonan jee. Wayaquuluuna ni ja'an ma'anaa siidhaa beekaniiti hiikkaa sii ni beekanii kunoo ni ja'an jee. Sa kunoo kalimaan tun duuba gaammallee waan gabbartan dhiisaa namaan jetti. A'innaa lataarikuu jechuun sa nuti ni dhiifnaa hijaan jee. Aalihatinaa gabbaramaa keenya hedduu gabbarru kana ni dhiifnaa hijaan jee. Lishaa'irin majnuun jecha walaleessaa maraataa ta'eetiif jecha dhiifnaa hijaan. Jecha walaleessaa maraataa ta'eetiif jecha dhiifnaa hijaan jebboneessu. Edaan ma'anaan laa ilaaha illallaahuun laa ma'buuda bihaqqin illallaahu jechuma ta'e. Laa ma'buud akkana beekan jechuun laa ilaaha illallaahu jechuun laa ma'buuda bihaqqin illallaahu jechuudha. Dubbiin tun gartee duuba gaa kunoo ka gabbaramu isa malee hin jiru jechuudha kenna. Akkana nuun jetti. Nuti immoo gabbaramaa kunoo 360 faadha qabna. A'innaa lataarikuu aalihatinaa. Gabbaramaa keenya tuulaa kana duuba ni dhiifna. Dhiifneetu akkanumatti ofirraa facaafnaa lishaa'irin majnuun. Gurbaa gartee walaleessaa gartee duuba gaammallee maraateef jecha kanaa jecha dhiifnaa hiijan hin dhiifnu. Kalimaan laa ilaaha illallaahuudhaa tana isaa deddeemaani jechuudha. Har'a kalimaa laa ilaaha illallaahu Abuu Jahl faan kunoo ni beekan laal. Maal jechuun beekan? Laa ma'buuda bihaqqin jechuun beekan. Maaliif a'innaa lataarikuu aalihatinaa lishaa'irin majnuun jechuun bar wayii dhiisaas hin jenneeni bal laa ilaaha illallaahu ja'aa tuflixuu ni milkooytanuuma jeen. Hoggaasan isaan waan ma'anaa sii beekanii a'innaa lataarikuu aalihatinaa lishaa'irin majnuun jedhan. Ma'anaan laa ilaaha illallaahuudhaa edaa kana jechuudha. Edaan ma'anaan laa ilaaha illallaahu laa khaaliqa illallah, laa rabba illallah, laa gartee duuba gaalma laa muhii walaa mumiita illallaahu jechuu miti. Kajjeesu ka kaasu Rabbi, ka nama nyaachisu ka nama gartee duuba gaammallee obaasu Rabbi, ka samii uume ka dachii uume gartee duuba gaammallee Rabbi malee hin jiru kanaan fassaruu. Kanaa miti ma'anaan laa ilaaha illallah. Kunoo jarri wayi kana jee walaa in saaltahum man khalaqa as-samaawaati wal arda laa yaquulunna Allah numa jaanii mire bar jarri sun ni ja'a. Maaliif laa ilaaha illallah didan yoo yeroo waan isaan ja'an saniin ka dhuftu taate wanni didaniif maalire? Hin jirtu jechuudha. Tanaaf ma'anaan laa ilaaha illallaahuudhaa edaa akkasanii fassaruun bid'aadha. Akkaataa fassaarii saniin fassaruun hin taatu jechuudha. Ilaaha jechuun gabbaramaa jechuudha afaan Arabaatti. Taniifuu gartee duba gaa wayidaa qiila lahum laa ilaaha illallaahu ja'a waggaa isaaniin ja'ame yastakbiruuna ni didan jechu boonanii didan. Ma'anaa si'ii beekan. Maal jedhan wayaquuluuna innaa lataarikuu aalihatina hay gabbaramaa keenya tuulaa san nu dhiifna. Ee lishaa'irin majnuuniif dhiifnaa jedhan. Jecha walaleessaan maraate nutti hin dhufeef jecha dhiifna hin dhiifnu jedhan. Haayya maal jettan? Bal jaa'a jechuun lakkii ni dhufee kaneenna. Bal jaa'a lakkii gartee Muhammadiin sun ni dhufee jee. Bilhaqqi jechuun quraanaa ni dhufee jee. Dubbii dhugaadhaatii ni dhufee gartee duuba gaa lakkii waa maraataa mitii jee obboleessu. Bal jaa'a lakkii Muhammadiin sun ni dhufee. Bilhaqqi jechuun dhugaadha gartee quraana dhugaadhaatiin dhufee jee. Wasaddaqal mursaliina ergoolee isa dura dabatte dhugoomse malee lakkii maraatuu waan jirtuu jee obboleessu. Ergoolee isa dura kutta dhugoomse malee lakkii gartee duuba gaa maraatuun hin jirtu jee obboleessu. Innakum jechuun isin yaa orma mushriktoota ammoo jee. Ladaa'iqul azaabil aliim jechuun azaaba laalessaa dhaandhamoodhaa ja'amaani jee. Isin har'aan tana azaaba laalessaa ta'e dhaandhamoodhaa ja'amaani. Wamaa tujzoona isin waa galatan galfamtanii ja'amaan jee. Illaa maa kuntum ta'maluuna waan carraa ixan malee waa galatan galfamtanii ja'amaan jee. Illaa ibaadallaahi almukhlasiina gabroota Rabbii ka qulqulleeyfaman ka qulqulleeyfaman ibaadaa Rabbiitiif qulqulleeyfaman san malee alazaa'iqul azaabil aliim achirraa baaftaga. Ammallee azaaba laaleysaa isin dhaandhamoodha ja'amaan jee. Ulaa'ika jechuun warra ibaadaa Rabbiitiif achi qulqulleeyfaman san jee. Lahum isaaniif ni jira jee. Akhiraa ammallee jannata keessatti rizqun ma'luumun jechuun dhugaadha. Nyaata yeroon isaa beekamaa taheetu jiraafi jechuudha jee obboleessa. Nyaata yeroon isaa beekamaa taheetu jiraafi jee. Akka yannaan dhugaan agartee duuba gaammallee yookaa mallee kanannaan rizqun ma'luumun nyaata beekamaa taheetu jiraaf jechuudha gartee duuba gaa nyaata beekamaa. Yeroo miti gartee duba gaa nyaata ifumaafuu beekamu kana ja'anii kan beekan. Kunoo aayatuma addeemu kanaaf fassare. Fawaakihu jechuun ashiitaadhaa jiraafi ashiitaan kunoo beekamtuudha. Ashiitaadhaa jiraafi jee. Haala isaan kabajamoo ta'aniin kabajaadhaa wajjiin ashiitaa nyaatan jee. Fi jannaatin na'iim jechuun jannata qananiidhaa keessatti akkasitti duuba gaa kabajamuu haala ta'aniin ashiitaan jiraafi jee. Alaa sururin jechuun siroowwan irratti jee. Walif fuula deebi'uu haala ta'aniin akkasitti ashiitaan isaaniif ta'a jee. Yuxaafu aleeyhim isaan irra naanna'uun ni godhama jee. Bikaasin jechuun kaasa farshoo guutuudha, kaasa farshoo guutuutiin irra naanna'uun godhama jee. Min maciin jechuun farshoo yaaturraa kateessaniin irra naanna'uun godhama jee obboleessoo. Beeydaa'a farshoon sun adii kataate. Lazzatin jechuun dhugaadha gartee duuba gaakkaannaan dhugaadha ammallee gaakkaannaan. Haaya beeydaa'a jechuun dhugaadha. Beeydaa'a jechuun adii kataate jechuudha. Saniin irra naanna'uun godhama jee. Lazzatin jechuun mi'ooytuu kataate jee. Shaaribiina jechuun warra dhuguuf mi'ooytuu kataate saniin irra naanna'uun godhama jee obboleessoo. Haaya. Laa fiihaa qawlun jechuun dhugaatii isiidhaa keessatti dhukkubbiin mataadhaa waan jiru jee. Akka yannaan mataa naman dhukkubsitu jechuudha akka farshoo duniyaadhaa tanan mataa naman dhukkubsitu jee. Laa yusaddaquuna anhaa walaa yunzifuun jechuu jira. Laa yusaddaquuna anhaa isiirraa dhukkubbiin mataa isaan hin qabu. Walaa yunzifuuna hin sakraananii isimmoo jebboleessoo hayya. Walaa hum isaan waan taane anhaa dhugaatii isiidhaarraa jechuudha. Ammallee kanaan naan dhugaana yunzafuuna jechuun kaayye kanaami. Haaya yunzafuuna jechuun dhugaadha ka sakraanan hin taane jee. Haaya. Jette. Haaya kanaan naan dhugaadha gartee duuba gaamman. الله سبحانه وتعالى أعلم.